sagale qero bilisuma oromoti sagalen qero bilisuma oromo torbanitti guya sadi facasa yokan kiptata kamisa fi jimata akala kofsasa oromoti galgala kesa sa'a torba folakka hanga saddetitti meter bandi kudaja yokan kilohertz kuma kudatorba ibba saddeti afurtama irratti qilleensa irraan isiniif darbuudha. Kun sagalee qeerro bilisummaa oromooti. Onkoloolessa 20 bara 2016 harka fuuni akkam jirtu kabajamoof jaallatamoo dhaggeeffattoota sagalee qeerro bilisummaa oromoo. Kun qophii sagalee qeerro bilisummaa oromoo kallattiin oromiyaarraa isiniif darbuudha. Akkuma barame duraan dursa oduu isin dhageessifna. Itti aansuun beeksisa tumsa qeerroo idila addunyaa hawaasa Oromoo Loos Aanjeleesii fi naannoo ishee jiraataniif taasifame akkasumas qophii addaa mata dureen isaa dhaamsa ariifachiisaa hoogganaa qeerroo bilisummaa Oromoo irraa kenname. Walduraa duubaan isin keessummeessaa kan isiniif dhiyeessu Anjiitu Gadaatiin. Gaaffiif deebii biyya Loos Aanjeleesitti bilbilaan taasifnes ni jira. Walleen warraaqsaas qaama sagantaa keenyaati. Hanga xumura sagantaa keenyaattiin waliin turaan afeerraa kooti. Amma hanga fooxaa oduun isin dhageessisa. Abbaa Raayyaa Istuudiyoo kan ta'ee fi daayireektaraa fi ogeessa kaameeraa Ayyaam Abrahaam Raayyaa weellistootaa fi shubbistoota baandii tokko guutuu waliin hidhaman. Mootummaan abbaa irree wayyaanee aangoo isaatti fayyadamuun uummata nagaa doorsisuu fi saamurratti bobbahuun dhaga'ame. Mormii jiraattota magaalaa Amboonee galamee barattoota mana barumsaa sadarkaa lammaffaatiin itti fufe. Godina Arsii keessatti uummanni aanichaa dhumiinsa ayyaana Irreechaa irratti dhaqqabee mormaniin haga har'aatti lubbuun 60 ol bahuu dubbatan. Kadhaa warra wareegamanii gumaa kaffala jedhuun ergamaan bulchaa aanaa qoree mi'eessoo kan jedhamu agaazota qabatee baadiyyaa keessa socho'aa jiraachuun himame. Babal'ina oduuf jaalirbuu sabaa qabateera. Abbaan Raayyaa Istuudiyoo kan ta'ee fi daayireekteeraa fi ogeessa kaameeraa Ayyaam Abrahaam Raayyaa weellistootaa fi shubbistoota baandii tokko guutuu waliin hidhaman. Godina addaa Oromoo keessatti shoora guddaa taphataa kan jiruu fi ilmaan Oromoo osoo dandeettii qabanii maallaqattiin wallee akkasumas kiliippii dalaganii uummata isaaniif gumaacha guddaa gochuu barbaadan cinaa dhaabbachuun aartii Oromoo guddisuuf warra carraaqaa jiran keessaa Abbaan Raayyaa Istuudiyoo Ayyaam Abrahaam Raayyaa isa tokko ta'uun diinaafis firaafis ifa galaadha. Ayyaam Abrahaam Raayyaa akkuma durii sirboota qindeessee uummata isaa biraan gahuuf weellisaa kiroogiraafii fi shubbistoota baandii biiftuu, baandii burraayyuu, baandii sabbataa, baandii dukam keessaa walitti dhufuun dalagaa isaaniif bobbahanis waan dhaqaniif osoo hin milkaa'in harka diinaa bu'anii jiraachuun himameera. Akkasumas weellistoota jaallatamoo fi kabajamoo hedduu waliin kanneen akka Caalaa Daggafaa dabalatee keessatti akka argamanii fi guyyaa kaleessaa jechuun onkoloolessa 19 bara 2016 mana murtii itti dhiyaachuu isaanii gabaasaan keenya sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo himeera. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya waan isaan irra gahan sagaleen qeerroo bilisummaa Oromoo hordofee dhaggeeffattoota keenyaaf ni gabaasa. Oduu biraan mootummaan abbaa irree wayyaanee aangoo isaatti fayyadamuun uummata nagaa doorsisuu fi saamuu irratti bobbahuun dhagahame. Mootummaan sirna nama nyaataa fi aangoo isaatti fayyadamuudhaan sagalee uummataa ukkaamsuudhaan akaakee gara shororkeessaa fi humna badii ittiin jechuun akkuma amaleeffatetti ammas itti fufee jira. Mootummaan goolessituu murna bicuu wayyaanee warraaqsi biyyaalessaa daran jabaachuu irraan kan ka'e waan qabee gad lakkisu wallaaluun magaalaa naqamtee keessaa mana uummataa irra deemuun diishii yookaan LNB uummataa saamaa jiraachuun jiraattonni magaalaa naqamtee fi naannoo ishee gabaasaa keenya sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo bakkichaatti dubbatan. Godina Wallagga Bahaa magaalaa naqamtee fi naannoo ishee keessatti mootummaan wayyaanee mana uummataa irraa oliif gadi deemuun maqaa miidiyaa OMN dhaggeeffattan jedhuun diishii uummataa buqqisuudhaan saamaa jira. Bifuma walfakkaatuun mootummaa gabroonfataa humna qawween biyya bulchaa jiru barattoota yuunivarsiitii Wallaggaa mooraa galumsa isaa irratti humna federaalaa jumlaan hiriirsisuudhaan
Sakatainsa hama baratoota yuunivarsiitii Wallaggaarratti raawwachaa jiraachuunis himame. Doorsinni hidhaa fi reebichis galgala galgala barattoota daandii moorichaa dura deeman irratti raawwachaa akka jiru bira ga'amee jira. Mormiin jiraattota magaalaa Amboon eegalame barattoota sadarkaa lammaffaatiin itti fufe. Godina Shaggar Lixaa magaalaa Amboo keessatti guyyaa kaleessaa jechuun onkoloolessa 19 bara 2016 mormiin jiraattotaan jalqabame barattoota sadarkaa lammaffaatiin naannoo Awwaaroo jedhamutti itti fufee tarkaanfii humnoota mootummaatiin facaasamuusaa jiraattonnii fi barattoonni gabaasaa keenya Sagalee Qeerroo Bilisummaa Oromoo bakkichaaf himan. Akka jecha isaaniitti halkan dabre kana barii jalaa humnoonni mootummaa manneen jiraattotaatti bobba'anii namoota qabuu isaatiin mormiin sun jalqabe. Sababa mormii sanaatiin barattoonnii fi jiraattonni reebamuu fi hedduun qabamanii hidhamuullee dubbataniiru. Hidhaan ajjeechaan akkasumas doorsisni mootummaa baayirree wayyaanee fi jala deemtuu ishee OPDO qabsoo keenya hanga gaaffiin keenya deebii argatutti akkasumas hanga bilisummaatti hin dhaabbatu jechuun dhaadachaa oolaniiru. Gama biraatiin godina Arsii keessatti uummanni aanichaa dhuminsa ayyaana Irreechaa irratti dhaqqabee mormaniin hanga har'aatti lubbuun 60 ol bahuu dubbataniiru. Godina Arsii Lixaa aanaa Arsii Nagallee keessatti uummanni aanichaa dhuminsa ayyaana Irreechaa irratti dhaqqabee mormuudhaan hiriira bahuusaarraa kan ka'e tarkaanfii humnoonni mootummaa fudhatanin akka lakkoofsa Itoophiyaatti fulbaana 24 irraa eegalee hanga har'aatti namoonni 60 ol ajjeesamuu fi kaawwan madaa'anii yaalaa barbaachisaallee osoo hin argatiin orkatamuun akkasumas kanneen biroo hedduun hidhamuun dubbataniiru. Jiraattonni gabaasaa keenya Sagalee Qeerroo Bilisummaa Oromoo bakkichaatti. Jaarsolii yookaan manguddoota gowwomsuu fi sodaachisuudhaan akka ijoollee jala miliqxee qabanii itti dabarsanillee taasisaa jiran jedhu jiraattonni kun. Aangaawwan nageenyaa aanaa sanaa himannaa jiraattota sanaa dhagaaniyyuu hanga ammaatti deebiin hin kennines jedhaniiru. Gama biraan guyyaa kaleessaa ilmaan Oromoo badii tokko malee sababuma hormummaa isaaniif qofa Arsii Lixaa aanaa kokosaa keessatti loltoota wayyaaniitiin jumlaan ajjeefamuun saaxilame. Namni agaazii itti fidee qabsiisee ergamticha wayyaanee garaasaa bulu Kadiroo Keerroo kan jedhamu akka ta'ee fi yeroo ammaa dargaggoota kokosaa irraa baqatanii shaashamannee galan qabsiisuuf illee garas imaluun beekameera. Namicha dhiiga ilmaan Oromoo dhagna dhiqachuun amaleeffate kanarratti Qeerroon shaashamannee irraa of eegaa waan dandeessaniin ammoo dura dhaabbadhaa jechuun Qeerroon kokosaa warra shaashamanneef dhaamsa lammummaa dhaammataniiru. Dhuma irratti kadhaa warra wareegamanii gumaa kan falla jedhuun ergamaan bulchaa aanaa qoree mi'eessoo kan jedhamu agaazota qabatee baadiyaa keessa socho'aa jiraachuun himame. Bulchaan aanaa qoree obbo Mi'eessoo kan jedhamu akkuma barate uummata Oromoo aanaa qoree keessa jiraatan fichisiisuuf agaazii qabatee baadiyaa keessa adeemuudhaan uummata tumsisiisuuf fiisisuu itti fufee jiraachuun Qeerroon bakkichaan saaxilame. Akkuma beekamu namtichi kun yeroo fincilli xumura gabrummaa Oromiyaa guutuutti adeemsifamaa jiru kanatti lubbuu qaqqaalii ilmaan Oromoo hedduu isaanii galaafachiiseeras. Amma ammoo goobantichi kun ergaa wayyaanee bakkaan gahuuf jecha ilmaan Oromoo wareegamaniif gumaa isaaniif kaffalla jechuudhaan maanguddoo tokko tokko warra garaa bulan walitti qabee warroota namnirraa du'anitti erguudhaan uummata sossobuu waan jalqabee jiruuf akka dalagaa fokkotaa kanarraa dhaabbatu yeroo baay'ee irra deddeebi'amee itti himamee waan dideef ammaan booda isaa fi maatii isaarra badii gahuuf itti gaafatamaan isuma mataa isaa ta'uu akka beekuu fi warroonni gumaa ilmaan keessanii nyaachuuf yaada qabdanis gumaan ilmaan Oromoo bilisummaa ta'uu qaba malee maallaqa wayyaaneen ittiin nusobdu ta'uu hin qabu. Waadaa guyyaa dura walii galle sana kabajuu akka qabnu maqaa Oromummaatiin isin gaafanna jechuun Qeerroon bakkichaa hadheeffatanii waliif dhaamaniiru. Oduun keenya Sagalee Qeerroo Bilisummaa Oromoo guyyaa har'aaf jenne kanuma sagantaa keenyaa hafan waliin turtii gaarii. Beeksisa. Tumsa Qeerroo Idil-Addunyaa hawaasa Oromoo Los Angelesii fi naannoo ishee jiraattaniidha. Qeerroo biyya keessaa fincila xumura gabrummaa harka duwwaa mootummaa haga funyaan itti hidhatee fuuldura dhaabbachuun falma hadhaawaa gaggeessaa jiru cina dhaabbachuuf dirqama Oromummaa keenyaa haa baanuun dhaamsa keenya. Yoomiyoo jettan? Gaafa guyyaa 35 bara 2016 waaree booda sa'a 3:00 walakkaatti bakki isaa Brookers Community Center 2271W Crescent Ave Anaheim CA 92801 Tumsa
qeerroo illee addunyaa hawaasa Oromoo Los Angelesii fi naannoo ishee jiraataniif. Lagdu magarisa jinkan ko ko adda bilisum maromoda damni kan ko kar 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 urjir tum bitu no dada malatto ko warana bilisum maromoda erigo ansa arifatisa hogana qero bilisum maromora kenname ummata oromo biyota hamba garagara kesatti argamtanundaf Ummanni Oromoo har'a Oromiyaa keessatti qabsoo sochii warraaqsaa biyyoolessa Oromiyaa qeerroo bilisummaa Oromoon qabsiifame onnee fi haamilee guutuun itti hirmaachuun diina hudhee qabee kufaa fi kuffisaa jiraachuun cinatti tokkummaa akka sibiilaa jabaatu dhiigaa fi lafee isaan ijaarratee golee Oromiyaa cufaa keessatti hiriiree falmachaa jira. Kan qabsoo irratti wareegame gamtaan bahee gootota wareegamtoota isaa kabaja guddaan alaabaa qabsoo bilisummaa Oromoo itti uffisuun kaayyoo goototni irratti wareegaman galiin ga'uuf irbuu qabsoo walii seenee kaayyoo galiin gahuuf gamtaan hiriiruun waraana haga funyaanitti hidhatee Oromootti dhukaasaa jiru dura dhaabbachuun falmaa dorgommii hin qabne Oromiyaa keessatti bilisummaa isaa fi walabummaa biyya isaa waggoota 130 oliif dhabe deeffachuuf itti cichee kutannoo fi murannoodhaan qabsoo geggeessaa jiruun balbala bilisummaatti dhiyaatee jira. Uummanni Oromoo biyyoota hambaa garaa garaa keessatti argamtan warraaqsa kana humneessuu fi sagalee guddaa ta'uun qabsoo bilisummaa Oromoo roga hundaan geggeeffamu bakkuma jirtanii fi haala keessa jirtan keessatti ga'een isin bahaa turtan guddaa milkii fi injifannoo walitti hidhatee adeemaa jiru ta'uun hubatamaadha. Ammas kanaan olitti of jabeessuun saba ofii qeerroo bilisummaa Oromoo warraaqsa kana fineensuun sadarkaa har'aan ga'ee cina dhaabbachuu fi itti of ijaaruu fi waliin hiriiruun galii qabsichi adeemaa jiruun ga'uuf haalli kamuu akka isin hin daangessine eenyuun olitti beektu. Yoo beekaa balleessuu fi dhiigaa fi wareegama saba ofiitti qoosuu ta'e malee. Kanumaan walqabatee haalonni addatti torbee kana keessa gama miidiyaa fi sooshaal miidiyaa garaa garaa irratti namoonni Oromoo ta'uu fi ta'uu dhiisuu isaaniiyyuu hooggansi qeerroo bilisummaa Oromoo irraa shakkii qabuu fi hin amanne hooggantoota qabsoo bilisummaa Oromoo, jaarmiyaalee qabsoo bilisummaa Oromoo, hooggantoota gurmuulee hawaasaa, miidiyaalee qabsoo bilisummaa Oromoo, hayyoota Oromoo irratti adeemsa mallattoo gandummaa siyaasaa amantii fi lagaa irratti xiyyeeffateen wal abaarsi, wal xiqqeessuu, wal tuffachuu, wal ciiga'uun ifatti sooshaal miidiyaa fi miidiyaa irratti as bahee mul'achuu yeroo arginu hedduu kan isinitti gaddinuu fi yakka qabsoo bilisummaa Oromoo irratti dalagamaa jiru ta'uu hubanna. Kanaafuu tokko namoonni jaarmiyaa tokko keessa dhaabbachuun kanneen jaarmiyaa qabsoo bilisummaa Oromoo isa tokko keessa jiran arrabsaa jirtan yoo Oromoo taatan yeroon akka of dhaabdan. Yoo Oromoo hin ta'in ergama kallattiin TPLF irraa fudhattanii kaayyoo diinaa milkeessuuf kan fiigdan ta'ee Oromoon isin irratti dammaqee waan jiruuf yeroon Oromoo gidduudhaa akka baatan. 2. Ilmaan Oromoo hundi mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessa jirtanii fi sabboontonnii fi aktiivistoonni Oromoo saba keessaniif carraaqaa jirtan hundi ga'een keessan guddaadha. Haa ta'u garuu yeroon kun yeroo bu'aa qabsoo shallagachuu fi himachuu waan hin taaneef wal dhidhiibbaa fi susukkuumamuun sochii wareegama guddaan bakka amma irra gahee jiru irratti wal dorgommiin hin barbaachifnee fi haalonni mul'atan kun yeroon dhaabbachuun hundi keessanuu bakkuma jirtanii fi haaluma duraan qabsicha milkeessuuf sochii boonsaa fi injifannoo cululuqaa galmeeffamaa ture jabeessaa turtanitti akka jabaattan. 3. Yeroo jaarmiyaaleen qabsoo bilisummaa Oromoo hundi adeemsa wal hubannaa fi gara tokkotti adeemaa jiran kanatti ololli tokkummaa kana faallessu sooshaal miidiyaa irratti
asbahun afarfama kan jirurra guddan isa erga madina ta'e mul'acha jira kanafu ololaf gurra kennu isa kannen jarmiyale walti dufa jirtan tokkumma fi tasgabbe mora qabso keessa caalatti mirkaneessun tokkumma biyya keessatti igaaf lafeen ijaarame wayyaaneen qawwee fi basaasaan cabsuu dadhabde simachuun caalaatti yeroon diinaafis firaafis mirkaneessitan amma afur ololli qabsoo bilisummaa oromoo addatti waraana bilisummaa oromoo irratti har'a oofamaa jiru haala qabatamaa waraanni bilisummaa oromoon irra jiruun waliin kan wal faallessu ta'uusaarraa ololichi namoota ergama TPLF fudhatanii socho'aniin kan raawwatamu fakkeessee jira. Haala dhugaa qabatamaa lafarra jiru waliin yoo ilaalamus dhugaan jiru kanuma mirkaneessa. Kanaaf namoonni eenyummaa keessan dhoksuun maqaa addaa ittumaan ololuuf tolfattanii sooshaal miidiyaa irra bahuun waraana bilisummaa oromoo abaaraa jirtan hatattamaan eenyummaa keessan ifatti saaxilamee beekamuun keessan hin oolu. Kunis dhugaa qabatamaa jirurraa sodaa diinarraa dhalateerraa dhufe. Kanaaf oromoon caalaatti humna waraanaa jabeeffachuu itti ijaaramuu fi cina dhaabbachuun diina labsii waraanaa nurratti labse ofirraa qolannee bilisummaa keenya gonfachuu irratti haa jabaannu. 5. Walumaa galatti uummanni Oromoo, jaarmiyaaleen qabsoo bilisummaa Oromoo, beektonni Oromoo, aktiivistoonni Oromoo fi hooggantoonni hawaasa Oromoo biyyoota hambaa garaa garaa keessatti argamtan tokkummaa biyya keessatti dhiigaaf lafeen ijaarame jabeeffachuun alattis mirkaneeffachuun qabsoo bilisummaa Oromoo warraaqsa xumura gabrummaa maayirra ga'ee jiru sochii qabsoo biyya keessaa irratti xiyyeeffachuun waan dandeessan hundaan dirmannaa boqonnaa hin qabne gochuun halkanii guyyaa hanga bilisummaa keenya gonfannutti qabsoof wal ijaaruun dirqama oromummaa ta'uu hubachuun ga'ee keessan akka baatan dhaammanna. Injifannoo uummata oromoof gadaan gadaa bilisummaati. Onkoo Loolessa bara 2016. Maqaa kee fi bakka jirtu nu himuun mee nuuf eegalame dhaggeeffattoota keenyaaf. Maqaan koo Guutuu Bishaamaan jedhama. Kan jiraattu Los Angeles, California dha. Los Angeles irraa bilisaan jedhu. Baay'ee ulfaadhu. Qophii isin qopheeffattan dhageenyeeti. Kan nuti isiniif bilbiluuf dirqamne. Sagantaa kana akka qopheeffattaniif maaltu isin kakaase? Sagantaa qopheessin irraa sagantaan kun kan nuti akka nu fakkaatee fi haala yeroo ammaa biyya keessatti waan ta'aa jiru gochaa qeerroon gochaa jiru waan ta'a Oromoo waan hojjetamaa jiruu fi akka Oromoo tokkotti nuti waan irraatti eegamnu naannoo kana keessatti Oromoo naannoo kanaa walitti qabnee gargaarsa qeerroo bilisummaa biyya keessa jiru akka gumaacha goonu komiitii naannoo kana waan waammanne jiruu fi kanaaf sagantaa addaa kan ta'e naannoo kanatti qopheessinee gargaarsa maatii biyya keessaa rakkoo biyya keessa jiru cinaadhaan jechuuf akka komiitii tokkotti akka Oromootti naannoo kana irraatti sagantaa kana kanaa qopheeffatu. Ayyeen guddaa galatoomi. Tarkaanfii yeroo ammaa golee Oromiyaa mara keessatti fudhatamaa jiru diyaasporaan biyya hambaa jiru akkamitti ilaalame? Naannoo kana yeroo ammaa waan dubbachuuf waan biyya keessaa deemu waan haaraan nama gammachiisudha. Haaraan bareedaadha. Nama gaddisa bulbiin keenya maatiin obboleessa keenya nama gaddisiisaa garuu haa ta'u malee tokkummaan Oromoo biyya keessaa wanta gochaa jiru qabsoo kanaaf wanta ta'aa jiru hundumtuu wanta nama Oromootu waan walitti waan fidee jiruu fi naannoo kana keessatti keessumaa akka Kaaliforniyaa Los Angeles koomitii waan natti jiru tokkummaa keenya jabeessinee haala onneen keenya yookaan oolmummaan keenya dammaqina guddaa irratti kan ol dabaluuf waan godhanii fi namni biyya alaa jiru haala gammachuu haala yeroo ammaa keessa deemaa jiru kanarraa fi gammachuu guddaa qabatu keessumaa qabsoo irratti waan raawwatamaa jiru obboloonni keenyi maatii isaanii gadda jedhu qabaatee tokkummaa Oromoo garuu ol kaasuu irratti shoora guddaa waan taphataniif gammachuu guddaa irraa qabna. Tole isa kanaan dura irraa qabsoo bilisummaa Oromoon gaggeeffamaa jiru keessattuu qeerroo bilisummaa Oromooti yeroo ammaa gaggeeffamaa jiru kan isa durii irraa kan adda isa taasisu jira.
waan hedduu jiraachuu danda'a. Keessummaatti yeroo Oromoon gamaas gamanatti yeroo itti wal ilaale akka irra Oromoon akka Oromootti illee qabsoon kun mataa gara qabachuu waldaatti eegale qabsoon bilisummaa Oromoo yeroo ammaa deemaa jiru kan keessatti qeerroon kan ol godhe keessa Oromoo naannoo hundumaa ta'u amantiitiin danda'an waliin tokkummaa kanaan akka Oromoon wal cira dhaabbatee akka Oromoo ifa Oromoo addunyaa irratti akka Oromoon mul'atu akka addunyaa irratti Oromoon maqaan Oromoo eenyu Oromoo akka jira gaaffii tokko illee namni shakkii tokko Oromoo irra kan qaban illee Oromoon goota akka inni qabaate Oromoo eenyu akka jira addunyaa jirtee firaatif namoota warra ollaan keenyas kabaja guddaa akka nuu qabaataniif waan godheef kun adda godha yeroo ammarra. Ayyeen ulfaadhu guddaa galatoomii gara fuula duraatti qabsoo qeerroon bilisummaa Oromoo mootummaa Abbaa Irree Wayyaaneetti xumura gochuu fi taasisaa jiru cinaa dhaabbachuuf diyaaspooraan Oromoo hangam garaa kuteessadha. Keessattuu akkuma warra keessanii akka warra Los Angelesii fi warra naannoo keessanitti argaman kana jechuudha. Dhugaadha naannoo kana keessatti waan nuti qeerroo bilisummaa gargaaruun yeroo jalqabaallee miti yeroo ammaa kun yeroo sadarkaa qopheessaa jirra. Ayyee. Yeroo barbaachisaa waan ta'eef yeroo ammaa immoo namni hundumtuu waan irraa eegamu dirqama Oromummaa waan bahuun irra jiruuf sagantaa kanallee qopheeffannee garuu nuti waan amma gargaarree waan dhaabbanne osoo hin ta'e kana booddeessee ji'a ji'aatiin akka miseensaa yookaan immoo akka miseensa qeerroo bilisummaatti namni ulaagaalee warqaa adda addaa guutee akka isaan ji'a ji'aatillee dirqama Oromummaa isaanii akka isaan ba'anii hanga bilisummaatti hanga sirumaatti mootummaan wayyaalee karaarraa kaasnee bilisummaa keenya amma akka bitashannu inni Oromoo hunduu. Naannoo kaalifoonaa keessumaa komiitii dhootaa jiran kan jira kunneen walirraan qabnu maaliif yeroo hundumaa hawwiin keenya bilisummaa hawwiin keenya tokkummaa Oromoo kana ijaaruu hawwiin keenya inni guddaan uummanni abbaa biyyaatti akka hin jiraatu waan ta'eef akka komiitii biyya naannoo kanaatti nuti kan gochuu dandeenyu wanta hanga dhumaatti mootummaan kun hanga karaarraa kan ammadumaatti qabsoo kana jiraa yeroo bilisummaa Oromoo jiraa dhaabbachuu karaa gandaa hundumaa jiraa keessatti akka jiru waan agarra. Ayyee guddaa galatoomii dhaamsa gaggaarii nuu laatte keessumaa mee dhuma irratti yaada hin hafiin jettanii fi dhaamsa dhaggeeffattoota keenya sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo akkasumas qeerroo waraana mootummaa wayyaanee hanga funyaaniitti hidhatee jiru fuuldura harka duwwaa dhaabbatee falma gaggeessaa jiruuf dhaamsa yoo qabaatte mee isa dhumaan siif kenna. Dhaamsa dhaggeeffa sagantaan kun sagantaa akkasumas jennee sagantaa addaadha. Yeroon Ayyee gaaffiif deebii sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo waliin gootee fi guddaa si galateeffanna. Galanni keessa bilisummaa haa ta'u siin jenna. Yeroo biraa akka walitti deebinu dhabdii guddaa qabna.
ayye jabata sinese mujabata ga jabata hojima ke sat mujabata do sweter kam ke nyam bana wara galla mujabata ayye ayye alfada guyyaarraaf jennee kanumaan goolabna turtiin waliin gootaniif galanni keessan bilisummaa ta'u siniin jechaa sagantaa biraan haqa wal agarrutti nagaan nuuf tura. Injifannoo uummata Oromoof gadaan gadaa bilisummaati.